Galatooma kabajamoo Afyaayii Addis Aadaa kabajamtoota miseensota caffee hunda dura kabajamaa caffeen kun qeeqa hanqinaalee rakkoolee jiran akkasumas tattaaffii sadarkaadhaan godhamaa jiru irratti xiinxala gadi fageenya qabu guyyoottan darban laalee waggaa guutus kurmaanaan rakkoolee jiran qaama raawwachiisaadhaaf kennuudhaan akka qaawwiin uumamni akka irraa barachaa deemu hundaa ol giddugaleessi waa hundaa fayyadamummaa uummata keenya waan ta'eef uummanni keenya akka fayyadamaa ta'u gochuudhaaf gaheen kabajamaa caffee kanaan bahame eenyumaanuu bakka bu'ummaa hin qabu. Isa kanaaf hojii hojjetamaniif aanarraa kaasee keessattuu miseensonni caffee buufata filannoo keessatti filatamtan irratti yeroo qabdaniin waajjira galuudhaan warri hojii dhuunfaa qabdan utuu nafin waajjira galuudhaan hojimaata haaraa diriiree giddugaleessa godhachuudhaan hanga tokko qaama raawwachiisaa achi jirus deeggaruudhaan koreelleen dhaabbii as jiranis dubdeebii ciccimaa kennuudhaan kabajamoon Afyaayis kabajamoon ittaanaa Afyaayis hooggantoonni koree dhaabbii hundumtuu halkanii guyyaa hojjechuudhaan xiinxala ciccimaa gaggeessuudhaan galtee nu kennitanii bu'aawwan amma tarreessaa turtan keessatti abbaa guddaan isin waan taataniif duraan dursee maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin guddaa galatoomaa ulfaadha jechuun barbaade. Uummanni Oromoo kan amma kabajamaa caffee kanaan ka'ee olitti waa hundi isaaf mala. Uummanni keenya waa hundi irratti ijaarramee faallaa isaa tolfameetu jiraachaa dhufe. Uummanni keenya uummata cimina addaa qabu, uummata shirri kamiyyuu hin jilbeeffachiifne, uummata falaasama olaanaa qabu waan ta'eef malee miidhaa fi gadadoon uummanni keenya keessa darbe guddaadha. Rakkoon uummanni keenya keessa jiraate guddaadha. Jijjiiramni kun abbaa rakkichaa irraa fuudhee jira. Uummanni keenya jijjiirama kana qabsaa'ee fidee rakkoo sanaaf abbaa ta'ee rakkoo sana uummata keenya irratti fe'ee kan jiraatu ofirraa kaasee jira. Rakkinichi garuu kaan rakkinichi ammas qabsoo olaanaa obsa fixachiisaa aarsaa guddaa kan nu gaafatu akka salphaattis rakkoon nurraa deemuu miti. Sirnoonni darban uummata keenya rakkoo irratti ijaaranii uummanni keenya akka hin baranne abbaa sirnaa akka hin taane abbaa aadaa isaa duudhaa isaa akka hin taane godhanii jiraachisan. Uummata Oromoo rakkina irratti tiksaa turan qabeenya isaa saamaa qabeenya isaa hataa jiraachisan. Sirni mootummaa kanaan dura ture sirna uummata keenya irratti ijaarramedha. Uummata keenya to'achuudhaaf, uummata keenya saamuudhaaf, uummata keenya hiyyummaaf duubattaafummaa keessa jiraachisuudhaaf irratti ijaarame. Kana uummanni keenya qabsoo isaatiin aarsaa kaffaleen ofirraa kaasee jira. Garuu ammas hiyyummaan sun duubattafummaan sun rakkoon sun ammas uummata keenya irra jira. Qabsoon amma godhamaa jiru qabsoo bifa sadi qabudha. Kabajamaa caffee kanaan akka hubatamu kanan barbaada. Tokkoffaa fiinni duraa fiinni xiyyeeffannoo olaanaa mootummaan naannoo Oromiyaatti kennee jiru qabsoo isa dhugaa uummata keenya hiyyummaaf gadadoo keessa jiraachaa jiru hiyyummaaf gadadoo keessaa duubattafummaa keessa uummata keenya baasu. Isa kanaaf mootummaan naannoo keenyaa kallattiiwwanii fi murtoowwan caffeen kabajamaa kun kenne giddugaleessa godhachuudhaan seerota hojimaatota sirnoota barbaachisoo ta'an diriirsee hojiitti hiikaa jira. Booda tokko tokko natti dhufa.
lammataa qabsoon gaggeeffamaa jiru sirnoonni aarsaa lubbuu fi qaaliidhaan ummata keenya irraa kufan karaa qaxxaamuraatiin nutti deebi'uu barbaadu. Isaan sirnicha irraa tiksuudha. Hiree ummanni keenya argate tursuudha. Qabsoonni lammaffaan maaliif hirichiin turu taanaan ummanni keenya waan barbaaduu fi waan hawwu sana mul'ata barbaadu sana bira ga'uu hin danda'u. Isa kanaaf immoo humnoota alaa dabalatee humna juntaa dabalatee hundaa ol shanee fi ergamtoota keessoo keenya jiranis dabalatanii adda tokko uumameetu hojjetamaa jira. Kanaaf qabsoonni lammaffaan ummata keenya kanarraa tiksuudha. Sirnicha hiree kana ummata keenya harka tursuudha. Dogoggora tokkoon qaawwa tokkoon sirni kun ummata keenya harkaa ba'ee jennaan badiin taanitu nutti dhufu. Qabsoonni sadaffaan gaggeeffamaa jiru dhaloota qopheessuudha. Kan sila kabajamtoonni miseensonni caffees kaasan dhaloota qopheessuudha. Waan har'a dhaloon nama jiru kun hin milkeessine dhaloota waan hafe milkeessuu danda'u halkanii guyyaa xiyyeeffatanii qopheessuudha. Qabsoo fuula sadan kana giddugaleessa godhatee hojjechaa jira. Kanaaf isa kana giddugaleessa godhatee gaaffileen kabajamaa caffeen kun kaasee hundumtuu hanqinaaleen jiran rakkooleen jiran dhugaa fi isaa ol dhugaa fi mirkan kan caalmatti itti xiyyeeffannee kana giddugaleessa godhannee hojjechuu qabnudha jecha. Akkuma kabajamtoonni miseensonni caffee deddeebisanii kaasan dhugaa dubbachuudhaaf hanqinaaleen rakkooleen ummata keenya baaf gala dhorkanii dararaa jiran yeroo tuutti hin kennin hiikuudhaaf qaamni hundumtuu harka wal qabatee qabsaa'uu danda'u tura jiraata. Qabsoon bifa sadiin gaggeeffamu kun garuu wal simee wal dubbisee deemuu danda'u tura jiraata. Wal simee sirna tursuu qofa irratti xiyyeeffanne hiyyummaaf duubattafummaa uummata keenyaa ni hiiknu taanaan rakkoo guddaadha. Hongee nam inni hiiknu taanaan rakkoo guddaadha. Dhaloota qopheessuuf jennee sirna of harkaa baafne rakkoo biraa fida. Sadanuu al tokko bajanni qabnu humni namaa qabnu hoggansi qabnu kana giddugaleessa godhatee hojjechaa deemuu danda'u tura jiraata. Uummanni Oromoo ummata safuu qabu, aadaa qabu, duudhaa qabu. Ummata balaa hedduu dandamateedha. Akka qaamni tokko tokko yaadu ummata waan xiqqoodhaan jilbeeffatu miti. Kanaaf qabsoon gama sadanii nu gaggeeffamaa jiru hirmaannaa ummata keenyatiin kallattii hundaanuu milkaa'aa jira. Milkaa'aa jira. Kan hiyyummaaf duubattafummaa ittiin deebi'aa kan sirna kana tiksuu faana ol qabatee jiru akkuma sila ka'ee hojii bal'aan gama kanaan hojjetamee jira. Humni jijjiiramaa kun qabsoo uummata keenyatiif qabsoo qeerroof qarreedhaan uummanni keenya daangaa hanga daangaatti qindaa'ee injifannoo fide kun qawwee malee ijaarama waraanaa malee yaada mo'ataadhaan tarsiimoo ifa ta'e qopheessuudhaan hoggansa qaalii uummanni keenya qabsaa'ee uummateen diina ofirraa gaggeesse. Erga diina ofirraa gaggeesse booda akka sila kabajamoo obbo Fiqaaduunis obbo Awwalis kaasan qophiin hoggansi jijjiiramaa kun itti qophaa'ee dhufee fi haalli qabatamaan biyya kana keessa jiru ji'oopolitiksiin keessatti argamu waliin gitu. Humna jijjiiramaa kana duuba qawween tokko hin turre. Waraanni ijaaramaan tokko hin turre.
humni jijjiiramaa kun waan sadii hojjete. Tokkoffaa hojii yeroo isaaf kennu sirnichaaf yeroo dhimmoota kennisiisan irratti xiyyeeffatee hojjete. Lammataa sirna kanaan dura tolfamee ture sana diiguu diikonistiraakti gochuu irratti xiyyeeffatee hojjete. Sadaffaa hiree uummata isaa keessa jiru fayyadamee caasaa fi humna isaa ijaarrachuu irratti xiyyeeffatee hojjete. Kanaan waggoottan arfan darban keessatti balaawwan aggaammii haftee sirnoota darbaniitiin kallattii adda addaan irratti godhamaa ture ga'umsaan qolatee jira. Kana keessatti uummanni keenya raajii hojjete. Waraana kaabaa nutti dhufe uummanni keenya maatii tokko keessaa ijoollee 4, maatii tokko keessaa ijoollee 3, lakkuulee, barattoota yuunivarsiitii, namoota eebbifaman otuu nafiin raayyaa ittisa biyyaatti makamanii uummata Oromoo salphinaan raambisan. Diinni karana dhiibaa yeroo dhufu uummanni Oromoo na waraanuu jedheeti. Uummanni Oromoo tokko ta'een dhaabbatu jedheeti. Bara darbe yeroo kana maal keessa akka jirru hundi keessanuu hin beektu. Carraa kanaan ani uummata naannoo keenyaa dinqisiifachuun barbaada. Baga hoggansa kana baafattan, baga ijoollee keessan eebbistanii kennitan, baga qabsooftanii aarsaa kaffaltanii seenaa dhufuuf dhaloota dhufuuf seenaa keessan kabaja baga nutti hortan galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Tuffiin diina keenyarraa humnoota alaarraa ture daangaan qabu ture. Oromoon gaggeessuu hin danda'u dhimmoonni jedhamaa turan qilleensa irra hin turre. Keessattuu looreetiin nagaa addunyaa muummichi ministeeraa keenya Dr. Abiy Ahmed 4 kiiloo dhiisanii waraana ijaaranii qindeessanii dirree waraanaatti bobba'anii diina fuuldura dhaabbatanii falmanii maqaa nutti horan, abbaa kabajaa nu godhan, abbaa seenaa nu godhan. Baga keenya ta'an. Otuu kanaan uummanni keenya cabee jiraate lammata waliin kaanu ture. Hunduu nutti kolfuuf qophaa'ee ture harka maratee. Gowwaan keenya tokko tokkos kana jala galee kolfuuf qophaa'ee ture hin beekna. Gowwaa isa fagoo miti jiru miti, gowwaa isa bobaa keenya keessa jiru. Gowwaa waan ta'eef maal godhu? Kabaja nutti horan. Alaaf keessaa ejjennoon Oromoo irratti jiru kan jijjiirame kanaan. Uummanni Oromoo dargaggeessa 100,000 baasee kenne eebbisee. Waraana kana dinagdeedhaan deeggare. Waraanni kun utuu gaggeeffamu ekspoortiin Itoophiyaa dabalee jira. Bunni biileena tokko tuqaa 4 ga'e. Maaliif? Uummanni keenya waraana qofa waraana. Waraanichaaf waan barbaachisutti hojjeteera. Qamadii qote. Ganna lafa tokko lafa hin bulchine. Uummata akkasitti uummanni keenya. Humnaan sirna kana malaan sirna kana diiguu akka hin dandeenye warreen hubatan immoo amma ololaan bobba'anii jiru. Shaneen humnoota kanaaf ergamti, humnoota keessaaf alaatiif ergamti. Kun hundi maaliif? Hiree uummata keenya harka gale baasuufi. Shaneen gaafa qeerroof qarreen Oromoo snaayiperiidhaan dhumu qabsaa'u eessa turte? Maa qawwee tokko dhukaasin? Erga uummanni keenya hiree kana argate booda wayyaanee jala galtee xaxattee gadi yaate. Jijjiirama adeemsa jijjiiramaa keessatti qaawwata turan san qophii irratti caasaa ijaarrachuu irratti humna uummachuu irratti qaawwata jedhan sana fayyadamtee ijaaramuudhaaf yaalta. Kanas utuu uummanni keenya fuuldura dhaabbachuu baate, utuu uummanni keenya aarsaa kaffaluu baate
eessa geenye turre? Ummata keenyatu daangaa hanga daangaatti aarsaa kaffalee humnoota kana dhaabe. Olola adda addaa amma godinaalee adda addaa irratti Oromoo qooduuf gaggeeffamu. Ummata Wallaggaa caalaa eenyutu miidhame? Ummata Gujii caalaa eenyu miidhame? Warra asitti ololaaf bobbaataniitu miidhame? Feesbuukii irra warra oolanii miidhame? Ummanni keenya aarsaa qaalii kaffale. Salphateet dhumeet sirna isaa turfate. Kana kan hin kabajne ofiif kabajan qabu. Shaneen ummata Oromoo caalaa eenyu ajjeefte? Kabajamaa Caffeen kun hin beeka. Ummata Oromoo caalaa Shaneen eenyu salphiste? Shaneen koo dhiira dubara utuu hin jedhin gudeedde. Sanaaf nutu salphate. Qabeenya keenya barbadeessite. Jaalleewwan keenya qaalii fixxe. Ummata keenya fixxe. Qaama nageenyaa qeerroof qarree kaleessa ture. Humna addaa Oromiyaatti leenjee, poolisii Oromiyaatti leenjee itti makametu aarsaa kaffale. Kanaa ol madaa maaltu jira? Kun hanqachuu dhibeet immoo maqaa hoggansaati, maqaa maalitiin ummata godinaan aanaadhaan boqoo gadi cabsuudhaaf yaalama. Kun fudhatama hin qabu. Fudhatama hin qabu kun. Tokko tokko bitamee kan amma ummatatti duulaa oolu dhugaadha. Obsi obsameeraa. Obsichi booda maal akka fidu walumaan laalla. Walumaan laalla. Garuu waan ummata keenyatti dhufurratti obsa tokkoyyuu hin qabu. Nama dhuunfaa garee wayii maal rakkoo hin qabu. Ummata keenya waan dhufu garuu obsa hin qabu. Ummata irratti maqaa balleessii duulli hoggansaan giddugaleessa godhatamee godhamu fudhatama hin qabu. Fudhatama hin qabu. Godinaalee tokko tokko waan biraa fakkeessuudhaaf diraamaan taphatamu fudhatama hin qabu. Warra akkana godhan immoo gatii kaffalchiisaa, gatii waliin kaffalan immoo walumaan laalla. Ummata iddoo diinni kun itti socho'e olitti ummanni miidhame hin jiru. Ummanni Oromoo akka waliigalaatti miidhameera hundaa ol iddoo diinni itti socho'uudha ummanni kan miidhame, aarsaa kan kaffale, sirna kana kan baate. Kanaaf kanarratti hojjetamee jira. Yeroo ummanni qulqulluun sabaaf sablammii adda addaa Shaneen giddu galeessa godhattee rukuttu qaama sadi gammada. Tokkoffaa Shaneen ajandaa waan uumameef saboota walitti buusuudhaaf waan itti gargaaramteef hin gammaddi. Lammaffaa finxaaleeyyiin gama biraa jiran hin gammadu. Sadaffaa kufaatii naannoo kanaa warri hawwan, warri mana ofirratti dhiigaa nama ta'ana jedhanii hawwan hin gammadu. Kana sadanitu waliin gammada. Kana sadaniyyuu qixa isaatti itti qabsaa'uun sirreessuun hin barbaachisa jecha. Shaneen ummata qulqulluu, ummata nagaa irratti tarkaanfii fudhachaa kan jirtuuf humna nageenyaa fuuldura waan dhaabbachuu dadhabdeef, kaayyoo waan hin qabneef, ergamtu waan taateef. Ulee sodaati. Maqaan taane ummata keenyatti toruudhaaf, ishiin garuu ummata keenya bakka waan hin buuneef maqaan ishiin nutti tortu hin jiru. Kana amma opereeshinoonni jalqabaman, tarkaanfileen fudhatamuu jalqabaman cimanitti fufu. Isa kana sirreessuun, karaatti galchuun cimee hojjetamaa jira jechuudha. Kanaaf humnoonni kun qindaa'anii sirna hiree ummata keenya harka gale kana harkaa baasuuf kan hundi diraamaan kun hundi kan godhamaa jiru. Humna alaa keessaa walitti qindaa'ee kan hojjechaa jiru
hirtiyoo nu harkaa baasuuf. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa uummanni Oromoo hiree kana tursuudhaaf hooggansi sadarkaadhaan jiru hiree kana tursuudhaaf qaamni hundumtuu aarsaa qaalii kaffalee jira. Milkaa'inaanis hiree kana tursee jira. Bara darbe filannoon hin ta'u hin gaggeeffamu maal yeroo jedhamu addunyaa hundi yeroo nutti duulu dura filannoo gaggeessitan malee jedhan koovidiin otoo jiru ishaa gaggeessinu jennee booda immoo naatti galu lakki hin gaggeessinaa jedhan. Kana hunda cabsee uummanni keenya daangaatti ba'ee milkeessee sirna isaa ijaarratee jira. Kanaaf kallattii hundaan sirnicha tursuu irratti aarsaa guddaan kaffalamee jira. Har'as sirnicha tursuuf aarsaan kan kaffalamaa jiru. Kun sirriitti hubatamu ture jiraata jechuudha. Ammaan boodas amma hireen kun nu harka turetti kabajamaa caffee kanaaf kaasu kanan barbaadu qormaanni adda addaa itti fufu. Maaliif dubbii hiree waan ta'eef dubbii waan kana qanqaalanii uummata keenyarraa fudhatanii waan barbaadan lafa kaawwachuu waan ta'eef dubbiin hiree dubbii qabeenya keenya saamuu humna keenya cabsuu waan ta'eef dubbii hireeti. Aarsaa barbaachisu hunda kaffaluuf ammaan boodas qophaa'uun irra jiraata jechaadha. Akka uummataatti, akka sabaatti, akka mootummaatti, akka paartiitti. Kana yoo tursine qofadha dhimmoota biroo kan hiikuu dandeenya. Kanaafuu humnoonni alaaf keessaa qindaanii waan hojjetan kana injifachuuf jabaanii hojjechuu danda'utu nurra jiraata. Hiree kana tiksuudhaaf humna keenya sadarkaa olaanaatti cimsaa jirra. Sadarkaa federaalaatti, sadarkaa naannoottis humni keenya cimaa jira. Bakka waggaa arfanarraa jiru hin jiru, bakka waggaa har'aa jiru hin jiru har'a. Rakkinaaleen uumaman kun hundumtuu carraawwan isaan uuman qabu of keessatti waan hoogganamaniif, waan qixaan itti gargaaramneef. Daawwattaniitu dhaqxaniitu waan uuman waggoottan darbe keessatti. Qaamolee qaama nageenya kabachiisuu biratti waan hojjetame ilaaltanii jirtan. Qophii godhamaa jiru argitanii jirtan. Cimaa dhufneerra. Qormaatichis cimaa deemu isaan oolu. Garuu kanaa olitti hiree kana arganneen immoo humna raawwachiisummaa keenya, humna gochuu keenya cimsaa waa hunda kallattii barbaadamuun jijjiiraa deemuun nurraa eegama jechaadha. Isa kanaaf bara 2015 keessa mootummaan naannoo Oromiyaa qaama nageenyaa jiru sadarkaa olaanaatti cimsuudhaaf xiyyeeffannoo addaa kennee hojjechaa jira. Hojiin nageenyaa ibsa tokko tokkoof waan nama rakkisuuf waan ta'eef dhiifne. Hojii cimaan garuu hojjetamaa jira. Humna keenya cimsuudhaaf, ga'umsa isaa cimsuudhaaf, hooggansa isaa cimsuudhaaf, hidhannoo isaa cimsuudhaaf, loojistikii isaa cimsuudhaaf naannoon keenya sadarkaa olaanaatti xiyyeeffatee hojjechaa jira. Boruuf iftaaniif waan ta'u bu'uura cimaatu lafa kaa'amaa jira. Garuu akkuma daa'imni tokko guddatee waa ta'uudhaaf yeroo fudhatu keessattuu hojiin nageenyaa qaama nageenyaa cimsuu fi ga'umsuu yeroo gaafata. Leenjii gaafata, hooggansa gaafata, muuxannoo gaafata. Hanqilaalee fi rakkooleen ammaan dura nu mudatan kana uumuudhaaf carraa guddaa nu kennan. Oromiyaa waggaa 3 har'aa jiru farra jiru samiif lafa. Humna qaama nageenyaatiin oolalla jecha. Kunumma haala uummata keenyatiin ji'oopolitiksii keessatti argamnuun qabeenya qabnuun wal gitaa wal hin gitu. Ammaan boodas mootummaan naannoo Oromiyaa waggaa 10 xiyyeeffatee kan irratti hojjechuu danda'u tura jiraata jechuudha. Kanaaf gaachana sirnaa kan jenneef jecha. Hiree kana tikfachuun qaamoleen sadi xiyyeeffatanii qindoomanii yoo hojjetan qofa waan barbaannu biraan ga'uu dandeenya. Hireen kun tikfachuu kan danda'amu. Tokkoffaaf inni duraa hooggansa siyaasaati. Hooggansi siyaasaa amma gandaatti jiru, miseensi jiru, hundumtuu qaama raawwachiisaa keessa kan jiru, kan seera baasu keessa kan jiru hundumtuu qindaa'ee uummata keenya yoo gurmeesse, qindaa'ee olaantummaa siyaasaa yoo mirkaneesse qofa. Kun xiyyeeffannoo adda argachuu danda'u tura jiraata jechuudha. Kun
kunumti mataa isaatii waggoota sadan darbe qormaata adda addaa keessa darbe. Maaliif paartii kanaan dura ture diignee paartii haaraa hundeessinee paartii haaraa sana beeksisuudhaaf maqaballeessii irra ture sirreessuudhaaf ummata keenya biratti waan qabatamaa lafa qabsiisuudhaaf karaa deemame hundi keessanuu hin beektu. So ammas xiyyeeffannoon hojiin siyaasaa sadarkaa olaanaatti gurmaa'amee hojjetamuu danda'u jiraata jechaadha. Akka sila kabajamoo obbo Fiqaaduu kaasan gandatti sadarkaa hundatti hoggansi jiru galee xiyyeeffatee ummata keenya gurmeessuu dammaqsuun xiyyeeffatamee hojjetamuu danda'u jiraata. Kanaaf hojiin tokko isa kana yoo goone qofadha diinni qaawwa akka hin arganne kan goonu. Kana yoo goone qofadha diinni humna akka hin arganne gochuu kan dandeenyu. Nama akka hin dogoggorsine gochuu kan dandeenyu. Carraawwan adda addaa akka inni fayyadamne gochuu kan dandeenyu. Kanaaf kun ammas xiyyeeffannootti kennamee hojjetamaa jira. Kun waggaa nu fuuldura jiru kanarrattis haala adda ta'een xiyyeeffatamee hojjetama. Inni lammaffaan ummata keenya. Ummanni keenya akka sila kaase aarsaa guddaa kaffalee jira. Ammas aarsaa kaffalaa jira. Ummanni keenya garuu dammaquu danda'u tura jiraata. Ijaaramee gurmaa'ee waan qabu hidhatee diina ofirraa ittisuudhaaf jabaatee hojjechuu danda'u tura jiraata. Isa kanaaf gaachana sirnaa kan jennee lafa keenyaaf. Hiree kana ummanni keenya yoo tikfanne qawwee fe'eenuu tiksuun hin danda'amu. Humna fe'eenuu tiksuun hin danda'amu. Kanaaf ummanni keenya haala dammaqeen haala ijaarameen muuxannoo godinaalee adda addaa keessa jiru qindeessinee ummanni keenya ofirraa tiksuu irratti gaachana sirnaa lafa qabsiisuu irratti jabaatee hojjechuu danda'u tura jiraata. Gama kanaanis bu'aa jajjabeessaan dhufeera. Waggaa dhufus xiyyeeffatamee kan hojjetamu kanarratti. Inni sadaffaan qaama nageenyatiin. Qaamni nageenyaa kan naannoo kan federaalaa hundumtuu qindaa'ee aarsaa qaalii kaffalaa jira guyyaa guyyaadhaan. Diina irrattis miidhaa olaanaa geesseera. Diina dadhabsiisaa jira. Kanarratti dhaabbachuu hin qabnu. Qaama nageenyaa keenya cimsu, hooggansa isaa cimsu, gahoomsu, loojistikii isa barbaachisu dhiyeessu kanarratti xiyyeeffannee kallattii maraan hojjechuu danda'u nurra jiraata. Kana sadan walitti qindeessinee yoo hojjenne nageenya amansiisaa fi waaraa qabu fiduu dandeenya jechaadha. Nageenyi kun kan booreffamaa jiruuf nageenya booressuu qofaa fi miti jechaadha. Akka sila kaase sirnicha ummata keenya harkaa baasuudhaaf hiree kan ummata keenya harkaa baasuudhaaf godhamaa jira jechaadha. Kanatu hojjetamaa jira. Kanaaf kun xiyyeeffannoo kennamee kallattii maraan hojjetamuu danda'utu itti jiraataa. Kun xiyyeeffannoo kennamee ammas hojjetamaa jira. Bu'aa jajjabeessaan argameera. Garuu ammas keessattuu ji'oottan itti aanan kana keessatti qindoofnee humna jiru hunda asii gadee bobbaafnee kallattii maraan kan hojjennuu fi jijjiirama barbaadamu fiduudhaaf kan itti deemnu ta'uusaa carraa kanaan kaasuun barbaada. Akka waliigalaatti garuu dubbiin hiree kan of harkatti tursu aarsaadhaan alatti, qabsoodhaan alatti, cimuudhaan alatti filannoo biraan qabu. Cimuudhaan alatti filannoo biraan qabu. Kanaafuu akkuma amma cimaa dhufne wal qabannee tokkummaa keenya eegnee sadarkaa olaanaatti cimuudhaaf ammas jabaannee hojjechuu danda'utu nurra jiraata. Qabsoon inni lammaffaa sila kaase iyyummaa fi gadadoo duubattafummaa uummata keenya irra jiru cabsuu. Isa kana akkuma filannoo xumurreen kabajamaa caffee kana fuuldurattis waadaa yeroo seen waggaa 5 kana akka waggaa 25 tti fayyadamuu qabnaa jennee keenya jirra. Kana yeroo jennu ummanni keenya hiree argate kanaan guyyaa guyyaadhaan dinagdeedhaan hin cimu taanaan hirichis amma barbaannu tursuu hin dandeenyu. Dinagdeedhaan alatti hirichis turuu hin danda'u. Kanaaf dinagdeedhaan ummanni keenya kallattii maraan akka cimuuf xiyyeeffannoo addaa barbaachisa jennee waan keenyeef waggaa 5 akka waggaa 25 tti fayyadamnaa kan jennee karoorsineef. Isa kana yeroo fudhannu mootummaan naannoo keenyaa paartii badhaadhinaatiin hoogganamu yaadota haaraa tarkaanfataa qopheessee hojjechaa jira. Tarkaanfilee addaa jennee kan qopheessine, inisheetifoota jennee kan qopheessine kanaaf. Haala baramee fi adeemsa barameen iyyummaa itti fufsiisu malee iyyummaa hiikuu hin dandeenyu.
iyyummaaf duubattafummaa hiikuudhaaf haala addaa nu barbaachisa. Tarkaaffii addaa nu barbaachisa. Karoora addaa nu barbaachisa. Karoora addaa fi haala addaatiin yoo deemne qofadha fedhii barbaannu kana milkeessuu kan dandeenyu. Kanaafidha inisheetivoota bocnee kallattii maraan duula cimaa kan gaggeessaa jiru. Haala addaa kan barbaadu maaliin? Tokkoffaa fi inni duraa dhimma hooggansaati. Hooggansa. Caasaa mootummaati. Akkan sila kaasee sirnoonni darban awraajjaa haa ta'u, kiflaagaree haa ta'u, maaloo haa ta'u kan ijaaran ittiin nu to'achuudhaaf ittiin nu bulchuufi. Aadaan mootummaa amma nu bira jirus kanuma. Namni waa to'achuudhaaf waa dhorkuudhaaf akka hojiin itti kenname yaada malee furmaata fiduudhaaf akka hin taanetti of hin laatu. Furmaata fiduudhaaf akka achi taa'e, jijjiirama fiduuf akka achi taa'etti of hin fudhatu. Kanaaf warraaqsa dinagdee Oromoo irratti ajandaan tokko inni jalqabaa kan kaasne maayin hooggansi mootummaa, caasaan mootummaa dinagdee hoogganuu qabaa kan jenneef kanaaf. Haala addaa tarkaaffii addaa kan barbaadu tokko kana jechaadha. Akka sila kabajamoo ba'aa wal kaasan tiraansformeeshinii tajaajilaa irratti amma xiyyeeffatamee hojjetamaa kan jiru hooggansiif hojjetaan mootummaa ummata tajaajiluu, ummataaf furmaata kennuu, ummataaf ifa ta'uudhaaf akka achi kaa'ame, ummataaf hiree ta'uudhaaf, humna ta'uudhaaf akka achi kaa'ame, tajaajiluudhaaf, rakkoo isaa hiikuudhaaf, abbaa qabeenyaa isa gochuudhaaf akka achi kaa'ame akka inni hubatu gochuu barbaachisa jechuudha. Dhaala kanaan dura sirnoota darbeerraa dhaale sana akka inni ofirraa mulqee lafa kaa'u gochuu barbaachisaa jechuudha. Kana irratti waggoottan sadan arfan darbe hojii hojjetameen bu'aa jajjabeessan argameera. Garuu ammas karaa fagoo irra jira. Maaliif tokko tokko ammas akkuma sirna duriitti yaada. Kanaafata. Kanaaf nama deddeebisa. Kanaaf tajaajila gurgura. Iddoo immoo qabatamaatti jijjiirama immoo fidaa jiran jiru. Iddoo qabatamaadhaan raajii siivil sarbaantota keenyaan hojjetamaa kan jiru jira. Qamadiin bonaa kun utuu di'een keenya jiraachuu baate milkaa'uu hin danda'u. Galiin kun hojjetoota galii ciccimoon utuu jiraachuu baatanii milkaa'uu hin danda'u. Piroojeektoonni amma xumuraman jennu kun hattuun akkuma jiru, kan danqu akkuma jiru, kan hojjetu utuu jiraachuu baate xumuramuu hin danda'an. Kanaaf tarkaaffii addaa fi yaada haaraa kan barbaadu tokko haala ittiin hooggannu, haala ittiin biyya naannoo ittiin hooggannu irratti jijjiiramni dhufuu adda jiraata jechuudha. Hooggansa waan 5-10 walitti hoogganu ta'uu danda'u irra jiraata. Akka sila kabajamtoonni kaasaa turan nageenyas, misoomas, hongees wanti biraa dhufe waan dhufe hunda yeroo tokkotti adeemsuu hooggansa danda'u ta'uu danda'u irra jiraata jechuudha. Hooggansa taa'ee qeeqoduun taane hooggansa rakkoo jiru baatee rakkoo jiru sana faana aarsaa barbaachisu kaffalee itti gaafatamummaa barbaachisu fudhatee fuulduratti deemu barbaada jechaadha sadarkaa hundatti. Kana barbaada. Kana irratti jijjiirama amma tokko dhufee jira. Garuu ammas xiyyeeffannoo addaa barbaada. Bara 2015 irratti xiyyeeffannoo addaa kennuu danda'u nurra jiraata jechaadha. Tokko kana. Lammataan karoorota adda addaa qabanne kanadha. Inisheetivoota karoorota irratti qabanne. Inisheetivoota qabanne keessaa kan utuu amma yoonaa sirriitti properly milkoofne muraasni jiru. Kan milkaa'anii caalmatti ariifachiisuu qabnu immoo baay'ee jira. Fakkeenyaaf akkuma kabajamoo sila walitti qabaan koree dhaabbii Abdulqaadir kaasan fakkeenyaaf beelada faana yoo fudhanne inisheetiiviin keenya sadarkaa barbaadamutti hin deemne. Beelada utuu hin jijjiirin immoo waan beelada irratti jiru utuu hin jijjiirin horsiisee bulaa keenya jijjiiruu hin dandeenye. Qonnaan bulaa keenya karaa guutuu ta'een jijjiiruu hin dandeenye. Inisheetiivoonni beelada irratti kaa'aman baay'ee jiru garuu amma barbaadamu milkoofne. Inisheetiivoonni hudhamanii ta'an jiru ammas. Fakkeenyaaf ogummaa fi interpreneurshipii uumuu qabnaa ergamni magaalaa tokko ta'uu kan jiraatu kanaa jennee jirra. Sadarkaa barbaadamutti hin dhufne. Inni amma hin dhufnetti hojii dhabdummaan sadarkaa barbaadamutti hiikamuu hin danda'u. Inni amma hin uumamnetti dinagdee sadarkaa barbaadamutti jijjiiramuu hin danda'u.
Kanaaf inisheetiivootaa fi karoorota qabanne tokko lama sadii jennee lakkoofnee hojiitti kurratti jabaannee ciccine hojjechuu danda'u nurra jiraata. Inni sadaffaan galii mootummaa guddisuu fi bajeta jiru misoomaaf oolchuudha. Isa kanarratti kabajamaa caffee kana fuulduratti ammas irra deebi'ee galateeffachuu kanan barbaadu hooggansa biiroo galii Oromiyaa, hooggansa biiroo maamaadaa, biiroo faayinaansii Oromiyaa, amma dakaatti jiran hojjetoota isaanii faan ammas kabajamaa caffee kana fuulduratti guddaa galatoomaa ulfaadhaa jechuun hin barbaada. Waggoota sadan darbe kana galiin mootummaa naannoo Oromiyaa dachaa sadii dabale. Kun otuu ta'uu baate inisheetiivoota jennu kan, kun otuu ta'uu baate piroojeektoota xumurra jennu kana xumuruu hin dandeenyu. Hojjechuu hin dandeenyu. Galiin mootummaa naannoo Oromiyaa biiliyoona tokko, biiliyoona lama, biiliyoona sadi dabaluudhaaf rakkachaa bahe. Bara kana qofa biiliyoona 16 dabale. Biiliyoona 16. Kan waggaa 27 biiliyoona 16 irra gahuudhaaf waggaa 27 nutti fudhate. Bara darbeef bara kana gidduu garuu biiliyoona 16 garaagarummaan jiru. Kun hooggansaa fi cimina hojjetoota sadarkaadhaan jiran kaffaltoota gibiraatiin hojii hojjetamedha. Uummata keenyaan hojii hojjetamedha. To'annoo kabajamaa caffee kanaan hojii hojjetamedha. Galii sassaabame kana yeroo jennu immoo boru sirritti yeroo bajanni dhiyaatuun dhiyeessinaa. Fakkeenyaaf kanaan dura deeggarsi mootummaan federaalaa naannoo keenyaaf godhuu fi baasiin nuyi qabnuu fi baasii sana naannoon keenya kan uwwisu parsantii 80-70 gidduudha kan turre. Isa gidduu takka ol ba'aa takka gadi bu'aa turre. Oromiyaan parsantii 20-30 qofa kan uwwifatu. Galii keenya sadarkaa olaanaatti maddisiisaa waan deemneef, dabalaa waan deemneef bara kana bajanni ramanne keessatti gahee mootummaa naannoo Oromiyaa 50% ol gahee jira. Kun injifannoo guddaadha. Yoo jabaannee hojjenne bajeta keenya guutuutti uwwisuu dandeenya. Kana yeroo jennu qooda federaalaa irraa fudhannu fudhachaa jechaadha. Caalmatti misooma keenya ariifachiisuu dandeenya. Hirkattummaan nuyi kanaan dura qabaachaa turree fi amma irra jiru fageenya guddaa qaba. Kan federaala irraa ramadamus dabalaa dhufeera, waggaa waggaadhaan dabalaatuma dhufe. Garuu ariitiin kan keenyatti dabale baay'ee guddaadha. Baay'ee guddaadha. Kana uummanni keenya amanee gibira waan kaffalaa jiruuf. Kana yeroo jennu ammas hattuun hin jirtu jechuu keenya miti. Hojjetaan galii ammas dadhabaan hin jiru jechuu keenya miti. Kan kaffaltoota gibiraa dararuu hin jiru jechuu keenya miti. Garuu kana keessatti rakkoo kana hunda keessatti hojii hojjetameen. Godinni qeellama wallaggaa haa ta'u, wallagga lixaa haa ta'u, gujii ba'aa haa ta'u, rakkoo kana keessatti galii isaanii 100% ol raawwatama. Iddoo hundatti. Kun ciminni caasaan keenya dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kennee hojjetaa dhufe. Bara darbe kabajamaa caffee kanaan kan mirkaneessine karoorri mirkanaa'e baay'ee xiqqa kanaa gadi 40 keessa 46. Garuu itti daballee itti deemne. Kan itti daballee deemne sana 50 arfan iyyuu milkeessanii jira. Kanaafuu kun caalmatti jajjabaachuu qaba. Galii dhufe kanoo maaliif oolchaa jirra? Kanarratti keessattuu bajanni mootummaa naannoo Oromiyaa waggaa 3 darbe dachaa 2 dabalee jira. Dachaa 2 oliin dabalee jira. Amma biiliyoona 158 irra geenye jira. Biiliyoona 60-70 keessaa kaanee as geenye jira. Kun garuu hiree uummanni keenya qabu, humna uummatni keenya qabu, bakka misoomuu inni ga'uu qaburraa ganaa fagoo jira. Waggaa gabaabaatti Oromiyaan ruuba tiriliyoonaa jechuu jalqabutu irra jiraata. Yoo tiriliyoonaa ga'uu dadhabne ruuba tiriliyoonaa, walakkaa tiriliyoonaa, akkuma ta'etti tiriliyoonaa irra jechuun nurra jiraata jechaadha. Mul'anni keenya akkas ta'uu qabu. Isa kanarratti biiroon faayinaansii Oromiyaa sadarkaadhaan jiru bajeta keenya maaneej gochuudhaan hojii guddaa hojjetan. Bajanni dhufe kun qaxarriidhaaf miti kan oole. Hojii adeemsistuu olaanaadhaaf miti kan oole. Irra caalli isaa piroojeektii takka deemu kan godhamaa jiru.
Kan afaan ol qabatee dhimmi caasaa guddisuu bal'isuu maal ka'u kun kan qabnee jirruuf misooma hojjechuuf otuu isa bal'isaa deemne piroojeektii tokko hojjechuu hin dandeenyu. Kan afaan ol qabatee sirriitti dhimmi hubatamuun irra jiraatu mootummaan naannoo keenyaa caasaan gandaa akka cimu barbaada. Mootummaa gandatti gadi buusuu barbaada. Kabajamaa caffee kanaaf kaasuu kan barbaada. Kana jechuun iddoo barbaachisutti godina yookaan aanaa qorannoo irratti hundoofnee yaadota adda addaa ilaalu jechuu miti. Laaluu danda'ama. Garuu dursa argachuu kan qabu caasaa mootummaa gandatti gadi buusuudha. Uummata biraan ga'u. Alaqaa biraa walakkaatti itti dabaloo duntaan uummatatti gadi siqsuu. Kanarratti qorannoo guutuu biiroon pabliik sarviisii Oromiyaa qopheessee jira. Mari'annee murtoo gaafa argate itti galla jechaadha. Kanaaf xiyyeeffannoo olaanaa kennamee guddina hojjetaa mootummaa naannoo Oromiyaa keenya qabnee bal'inaan akka hin deemne goonee keessattuu seektara 3 qofa irratti naannoo irratti akka eeyyamamu goone barsiisaadhaaf, hakimaaf fi qaama nageenyaa qofa. Kana haala kan jiru akka hin qaxaramne jenneeti itti galle jecha. Kanaaf jijjiiramni gama kanaan dhufees olaanaa ta'uunsaa seektaroonni kun lamaan ergamatti kenname kilaastarri qorataalee mootummaa ergamatti kenname bilchina olaanaadhaan kan bahaa jiran ta'uusaa kabajamaa caffee kana fuulduratti ibsuun barbaada. Inni arfaffaan humna uummata keenyaati misooma kana keessatti. Irra deddeebi'amee ka'eera. Irra deebi'ee yeroo keessa fudhachuun barbaadu. Tajaajila lammummaa jennee labsii kabajamaa caffee kanaan bahee hojiitti hiikame Oromiyaa keessatti raajii hojjechaa jira. Fakkeenyuma tokko isinii kaasa. Kan manneen barnoota bu'uura boruu rakkoon barnoota Oromiyaa qoratamee dhiyaate. Keejiin waan hin jirreef keejii hiikuudhaaf biiroon barnoota Oromiyaa biiliyoona 47 nu gaafate. Biiliyoona 47. Keejii yoo hiikne malee rakkoo qulqullina barnootaa hiikuu hin dandeenyu jedhaniitu waggaa 3 har'aa utuu bajanni waggaa 3 har'aa labsamiin qoratanii mootummaa naannootiif dhiyeessan. Utuu bajata yeroo sana jiru hunda barnootaaf ramannee malee utuu isa iyyuu ramanne hiikuu hin dandeenyu. Kanaaf kan aadaaf duudhaa uummata keenyarraa barannee yaadama ida'amuu giddu galeessa godhannee tajaajila lammummaa labsine. Tajaajila lammummaa labsinee otuma bajata qabaanne waggaa tokkotti waan hojjechuu hin dandeenyu uummanni keenya hojjete. Manneen barnoota bu'uura boruu 3,377 uummanni keenya hojjete. Amma bara kana 6,000 labsine bara 2015 6,000 keessaa 2,000 ijaaramaa jira. Uummata raajii akkasii hojjetudha uummanni keenya. Kanaaf rakkoo gadadoof hiyyummaa inni kina jenne sana humna uummata keenyatiin ala hiikuu hin dandeenyu. Kanaaf tajaajila lammummaadhaan misooma waloo keenya mirkaneessinaa jennee kan keenyeef. Kanaafuu kanarrattis hojii nama jalqabame guddaadha. Bu'aa nama uummanni keenya fide guddaadha. Cimee fufuu danda'utu irra jiraata. Seektara hundarrattiyyuu hojii hundarrattiyyuu humni uummata keenya bira jiru guddaadha.